Fuudhin. Sila sagaleen keenya hin dhaga'amu. Eh. Asiif asii. Fuudhi fuudhi deemiin miitii ofirraa sirraa godheera. Fuudhi gaa mucaa. Baattu waan rakkoo qaba. Ani daa'ima Algaa sirris wallaahi mucaa siin fakkaaddu iddoo ishee shufu. Wallaahi yaa ummi fataadhi wallaahi shufu akka jaartii warra durii fakkaatti akkasitti. Laa rifeensi gawwanii jedhee fudhata. Algaan warra jechuudha. Wanta achi ishii follow godhaa laabii sana achi jala tuqaati. Wallaahi dhugu maal kolfisa. Mucaa siin jaallattu bar keessa naan Fuudhi deemiin kaasi. Viidiyoo rabbaan ajjeesa. Ibadu viidiyoon hin bahin viidiyoon fuudha. Isin gurgura. Wallahi bidilimsi yoo naaf fidda hin gurgura. Bidilimsi bareeda isaa yoo naaf fiddanii isin jettan kalaas fata godhe isin gurguran. Isin galee Gizee tokko tokko maraattuudha sammuu kana firsi gooti. Gizee takka takka sammuu kana shursi gooti. Quuftuun wantummaan isiin gootee hin beekne hin jiru. Kootu fata maal jedhan? Dubbiseera. Dubbiseera jedhe. Wallaahi mucaan keessan jibbitanii maqaa rabbi geessi deebisa. Kilaasii achi anu fidi adaadaa bira fidi ishii kilaasii qorichaa sana. Wallaahi geessi deebisinaani. Kilaasii qorichaa fidi deemiti. Hara laafirra jira. Singilii ta'ee baasiin jirti jedhii. Wallaahi singilee gochuu barbaada. Bakka biradheen irra ta'a. Geessi Wallahi deebisinaani. laafi wanni kenn shamsiyaa bira fidi. Shamsiyaan buna dhaabaatti. Buna taadala daffisaa. Haa shamsiyaan waan ta'e herreegaa wallaahi dhuguma waan ta'e. Herreega gochaa harkas keessa jirti. Kilaasii qorichaa itti fidi algaa kilaasii. Isin live irratti kadaan Wallaahi geessa. Wallaahi si maal ati kan islaamii jibbi. Kaan immoo laabii filatta. Haraan fidi herreega illee yoo goote rakkoo qabu waluma herreega gootu. Bunna asumaan nu fidi maameetiyya adaada fidi nama herreega godhu san bira fidi. Kana sana siin ta'a wallaahi fudhadhee. Ahaan daa'imni wallahi laabii qeerroo. Taappu gadaa hojjette wallaahi isin mucaan isin jibbitu duuba. Mul'ataa jibbataa yaatis. Mul'ataa hin jiru illee rakkoo. Wayyoo wayyoo. Faatumaa fidaa kee kan isaan hafa murtoo hojjette. Wallaahi Faatumaa fidaa. Mucayyoo tana dha'ee biyar. Ijoolleen tiyya hundu sadeenuu jala teettiin. Yuuyyu. Wallahi TikTok illee si adaba live irra abbaan hin lola. Isin maal geessi dees maal naan jedha raga wallaahi naan dhana. Allah. Abbaan hin fedhu siin hin jenne ani. Oh, no. Wallaahi eenyutti geessisan. Habibi hiya. Taa'eet moo daba. Laa yuuyyu laa. Eenyu geessa garaa. Bakka adaba achi ta'a. Laabii keessi fan cufaatti mataa ibna dhugii kootu. Si cufu? Yalla. Eenyutti akka ati geessutti ilaalle. Wallaahi hundinuu hojii qaban. Faatumaa fidaa hordofte. Faatumaa. Dammoo isin dubbifne akkam jirtu nagaa dha. Taallee naqamee rukchuu si dhiifama guddaa. Akkam jirtu nagaa keessan. Way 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 way. Isiin kun dhufteera. Ila algaa sistanuu jedhu balleessanii balleessanii. Live seen malee jette mucaa kiyya akkasitti. Maal godhara laabii irra galuun. Wallahi qeerroo yoo si arge harrama. Kun iyyuu mara La hiree taa'ii gadi taa'ii gadi. Hiree sadii ma afurtu mana kana keessa jira. Ani Wallaahi gabbasitti fuu. Hiriyyuu ijoollee baasa. Yuuna Inni koo adaban ta'a garuu. inni adabatee taa'aara ishee baasa. Beekaa? Wallaahi garaa nama. Kootu isheen. Way ijoolleen tiyya sadiinuu ijoollee makaraati. Kootu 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 kootu. Istaalee abadan. Wallaahi. Mee maal godha? Maal Saasii taate fan. irraa irraa fuusisiisii qeerroo kanaa immoo lolaa. Maal jettu? Maal taate qeerroo hin lolaa ijoollee achi buti. Ati wenu kuuftu wallahi buusi jedhee kun mucayyoo mataa nagaa gashite. Bu'a Wallaahi bukkee ta'uu barbaade wallaahi ta'aa dhiisiree. Isaanoo eessa lixeen? Keessa lixee? Qoy. Yaa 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 yaa. Shamsiyyaas geessi. Faatumaan immoo. Uftu dhoksi booda ol loltanii. Faateetti aarraan Faatumaa jedhu malee. Faatumaa Faatumaa jedhaa nama jedhu. Wallahi Yunis yalla Yunis Yunis yalla. Keema taphannaa qabu hidha giti. Qoy. Yunis ay ijoollee abbaan nu ajjeesa beekti akka qeerroo lolloon achi. Yalla yalla yalla. No no no. Gadhee mucaa as baasi jettee ajjeesisuudha. Wallaahi qeerroo hin lola maal taatan? Warri mana biiftuu wanti nu jalaa soorama. Ani keessan jiru yoo qeerroon si tume bor. Wallahi qeerroon taataan qabu bari hin lola. Wallaahi hin lola ilmoo irratti. Maa yoo gadhiisimee rakkoo qaba? Dhalaanni footoo kaastee si gadhiisti. Maa waa ilmoo abbaa hin qabne wayii deeree siifuu yoo gadillee dhiisan. Taap godha taap godha. Isaanuu ilma ilma jagnaa deesse. Wallahi sanuu mucatti mucayyoon tiyya rayyaan mucamaa mana bira jiru Follow godhaa deemti tun konkooti follow godhaa deemti. Follow tolchaa fi naafii tana naafii. Kun saglaffaadha hango. Amma kun sagalaffaadha, kurnaffaa tokkollee hin jira, 40,000 qaba. Kalaas kanuma irratti baay'eellee live taa'ee hin dalagu beektaa. Lallachuu firaa ol iddoo. Tap tap godhaa, tap tap mo'achuu ni qabna. Jagna wallaahi mucattii kana. Quuftu siifantu adaba, sanuu siifan situ adaba waan feeteen. Wallaahi nan adabaan adabbi ajaa'ibaa adaba jabaadha. Eh? Achuma achumatti bishaan illee badeera. Achuma taayitii haga feete. Lamaan baay'isa, lamaan baay'isa waa erga. MoneyGram darba. Hin dhagamu na biratti amma kiyyaaf kee hin dhagamu. Sagaleen keenya sirriidha. La asatti haasoftu asitti dhagahama. Sa? Illaa hin dhagamu miichi ofirraa godheera. Dhaqi jaarsa keenya gaafadhu. Ah, jaarsa kee kutatteetuma gadi baafte kaadha siifan. Yaa tabaarakallah. Tu. Ilaalanii agororanu. Harki kee harki kiyya comment illee na barreessuu dadhabee bee. Ay, hin bareeda miti. Eh? Hin bareeda miti. Wallahi hin bareeda yaa maashaallah tabaarakallah maa moodela ta'uu dide. Ira na jalaa fudhatu jedhee sodaadha. Malee moodelii ta'uu hin danda'a ture. Amma ijoolleen keenya wanti an sodaadhu ammallee obboleessa kiyya kana kuuftuu na jalaa fudhatitti sodaadha. Quuftuu fi diittaan ol fakkaatu ola fuudhanu. Wallahi namni bar hundi bari yoo na arga akkas naan jedhu wal fakkaata. Hiree jira kanaaf jira kana. Ah. TikTokii jedhe malee umuriin koo ga'eera. Situ bari ijoollee xiqqoo xiqqoo fakkeesse. Maal na fakkeessu qaba? Amma sii fi hammuudiin kee daraboo natti fakkaatan. Eesha akkamii na fakkeessu qabaree? Bakka yaani nama guddaa taatee hajjabattee na qabattee. Wallahi wallahi hin barbaadu. Kun akka fedhu kana gartee? Laa hin barbaadu. Maa Gisee kootti hin fayyadamamu. Nama guddaa fakkeessa maaliif nama? Nu gisee kenna fayyadamaa hin jirru. Wallahi wallahi hin barbaadu. Tap godhaa wallahi utaallaan na qabe. 18. Dalagaa irraa oolteerti diittaan meetii ishiin jechuu jira. Eessaa siima? Diittaan mana isaa dha mana isaa dhaqa yaada keessatti maddaa garuu waan amma keessa mul'achuufan. Faaxumaatti share godhaame. Faaxumaa la hin jedhu.